Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Furseetti koreen dhaabbataa aanichaa sadarkaa raawwii piroojektootaa fi intarpiraayizota aanichi irra jiru ga'ee qabeessota waliin daawwannaa taasise. Haaluma kanaan ijaarsa piroojektii jallisii ganda heddoo maadineetti argamu daawwachuun ijaarsichi sadarkaa gaarii irra kan jiruu fi hojiin fiizikaalaa dhibbentaa 15 irra ga'u kontiraakterri ijaarsa piroojektichaa kan himan yoo ta'u ji'a tokkoon booda xumuramee tajaajila misooma jallisiif banaanii ta'as jedhaniiru. Ministeerri Geejjibaa fi Loojistiksii Dr. Alamuu Simee fi hooggantoonni olaanoo biroon misooma koriidarii magaalaa Baahir Daar daawwatan. Ministeerri Geejjibaa fi Loojistiksii Dr. Alamuu Simee magaalaa Baahir Daar waggoota dheeraaf kan beekan ta'uu kaasaniiru. Magaalattiin hawwattuu akka turte himanii miidhaginni magaalittii yeroo hammaa kana daraan dabaleera jedhaniiru. Bidiruun Xaanaanesh lammaffaa miidhagina dabalataa magaalaa Baahir Daar taatetti kan jedhan ministeerichi misooma koriidarii dabalatee ijaarsawwan biroon fuullee magaalittii jijjiiruu heeraniiru. Bidiruu Xaanaanesh lammaffaa Baahir Daariin galchuuf carraaqqiin olaanaa taasifamuu yaadachiisuun bidirittiin Xaanaa daawwachuu kottii gammachuun qabas jedhaniiru. Ismaart siitiin magaalaa fooyyee qabdu kan uumuu fi waan hunda haala salphaa ta'een teknooloojii fayyadamuun jireenya kan salphisuudhas jedhaniiru. Haroon Xaanaa simboo magaalittii waan ta'eef Baahir Daar turistiif mijattuu ta'uu ishee dubbataniiru. Hooggantoonnii fi uummanni waltumsuun fayyadamummaa misooma magaalittii irraa argachuu qaban mirkaneessuu akka qaban hubachiisaniiru. Jilli itti aanaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daar Goshuu Indalamaa hundurfamuu bulchiinsa magaalaa Bishooftuu irraa muuxannoo qooddate. Miseensonni koree qindeessituu bulchiinsa magaalaa Baahir Daar magaalaa Bishooftuu yeroo ga'anitti abbootii gadaa, abbootii amantaa fi qaamolee biroon simatamaniiru. Jilli kun daawwannichaan misooma koriidarii magaalittiitti hojjetame bakkeewwan misooma magariisaa, misooma hora Arsadee, tajaajila wiirtuu iddoo tokkoo Mosob, qonna magaalaa Hammayyaa, ijaarsa giddugala konvenshinii fi hojiilee horsiisa lukkuu daawwateera. Magaalota lamaanitti hojiiwwan hawaas dinagdee walitti dhufeenya uummata Oromoo fi Amaaraa cimsan akkasumas dhimmoota fayyadamummaa waloo hawaasichaa irratti xiyyeeffachuun mariin taasifameera. Walitti dhufeenya tarsiimawaa fayyadamummaa waloo uummattootaa mirkaneessan uumuun Itoophiyaa badhaatee ijaaruuf waloon kan hojjetamu ta'uun ibsameera. Jilli magaalaa Baahir Daar wal jijjiirraa muuxannoo qooddachuuf Bishooftuu yeroo deemanitti jaalalaa fi kunuunsa magaalaa Bishooftuu keessatti isaaniif taasifameef galateeffataniiru. የወጣት ሀገርነት በተግባር ሲመነዘር ወጣቱ ረፍት የለሽ የሚሆንበት ምክንያት ውስጡ የታመቀውን ኤነርጂ ትራንስፎርም ማድረግ ይፈልጋል። ሚሶማ ሁምና ነማፊ ሆጉማ ደጋግሱን ቱምሰ ኢትዮጵያ ወሊን ቀምኑኒ ጭምስነ ጀደን ቱምሲቶኒ ሚሶማ ተርሲሞን ሃራን ሆጉማ ፊ ቴክኒካ ደርገጎኒ ቤኩምሳ ፊ ሆጉማ ፎያ ቀባቹን ገባ ሆጂቲ መከሙፍ ኢሳን ደንዴሲሱ ኢፎሜራ ተርሲሞን ኩን ወሊን ገይንሰ ሆጉማ በበሊሱን ደርገጎኒ ጨራ ሆጂ ፎያ አካ አርገተን ሃለ ከን ሚጄሱ ተውን ኤረሜራ ሚኒስቴር ሆጂ ፊ ሆጉማ ሙፍሪያት ከሚል haasawaa taasisaniin tarsiimoon haaraa kun haqa qabeessummaa fi dhaqqabamummaa babal'isuun qulqullina leenjii eegsisuuf gahee olaanaa qaba jechuun dhaabbileen barnoota leenjii fi teeknikaa ogummaa himala guddina Itoophiyaa kan saffisiisan ta'uu ibsaniiru. Qabeenyota Itoophiyaan milkaa'ina badhaadhina hunda galeessaaf fayyadamuun guddina Itoophiyaa mirkaneessuuf hojjetamaa jiraachuu itti aanaan ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaa ibsan. Itti aanaan ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaa Expo waggaa arfaffaa albuudaa fi teknooloojii konvenshinii idil addunyaa ifatti bananiiru. Itti aanaan ministeera muummee ergaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin Itoophiyaan lafti ishees ijoolleen ishees dureeyyiidha hanga jedhamnutti takkaayyoo hin dhaabbannu jedhaniiru. Itoophiyaan lafti ishee qabeenya dachaa 3 kan qabaatte ta'uu ibsuun qabeenya lafa keessaa, qabeenya teessuma lafaa fi haala qabeenya qilleensaa haddaan kan badhaate ta'uu ibsaniiru. Qabeenya kuufamaa kanaan dagannaa jalaa ba'uun milkaa'ina badhaadhina hunda galeessa fayyadamuun guddina Itoophiyaa mirkaneessuuf himala heegalleerra jedhaniiru. ኢትዮጵያ ማለት ምድሯም ልጆቿም ሀብታም ናቸው እስክንባል ድረስ ትግላችን ላፍታም አይቆምም።